Jiruun gargar babaane harmee fagaanne adda yeroo. Jiruun gargar babaane harmee fagaanne adda yeroon fuula yaadadhu harmee tantooniin gadda osoo yaada hin baane nun awwaalimmee adda Mawlaa rahmata keetiin narraa guutimee muddaa Rahmaan rahmata keetiin narraa guutimee yaada. Jiruun gargar babaane harmee fagaanne adda yeroon fuula yaadadhu harmee tantooniin gadda osoo yaada hin baane nun awwaalimmee adda Mawlaa rahmata keetiin narraa guutimee muddaa Rahmaan rahmata keetiin narraa guutimee yaada. Bismillah, maqaa isaa maqaa hunda durfadhe, nagaayaa fi rahmataas nabiyyi rabboofadhe, aliidhaa fi sahaabaa hunda itti aanfadhe, baabaa fi harmeetiyyaaf kan jiruuf umurii qadhe, kan goodaanee firdawsii kenniif rabbii guddaa. Rahmaan rahmata keetiin narraa guutimee muddaa. Salaamullah alaikum, foon koo kulliin obbola kan biyyarraa fagaattee jiruun taate golgola, baabaa farmeen si yaade hogguu yaada geelala yaade yaadaan gubatee jaatti naa dawwala, atis booyaa jetteeni abshir harmeen hin gala, yaada keetiin guutamtee harmeen tee dhabde fala, ijji isii imimmaan hin qoortu hogguu addaa. Rahmaan rahmata keetiin narraa guutimee yaada. Bubbisee si haagayuu hankoo maassalaamanni akka mimee fayyaani harmeedhaa fi baabaani obboleeyyan keenyaa fi tayyaannee siriyaani nu biyyaa fagaannullee nu waade keessa yaanni ummii toddaan fagaanne wal dheebonnee jiruuni wal argaani noolomu fayyaadhaan jiraannaani. Ummii tantoo si argee yoomuu maammee gammadaa, Rahmaan rahmata keetiin narraa guutimee yaadaa. Faaruutiin deddeebisaa Mawlaa koo yaa Rahmaani, waggaa narra naannawee dhufe ardaan soomanni fayyaa tanteen abdiiftee kaniin takkaan ciisini meeqaa du'aan boqotee jireenya gaddeessanii fira aliin fifiigee janaazaa geggeessanii qabaataa dhabaas ta'uu lahdii fitti ciisanii, tanaaf si faarsinaa rahmaan teeti faaruuni meeqaa du'aan boqotee kaniin beeku saahibni gubbaarraa mayra baaftee turu qabriin isaanii carraa kana naaf laattee dhufe ardhaa soomanni naaf taate, yaa rabbii koo sifa gayuu galanni nagoote hordoftoota karaa nabiyyil hudaa. Rahmaan rahmata keetiin narraa guutimee yaadaa. Barreesse doosee miira tan baate toonnirra onnee yaadaan miidhamte faataatuu fi bu'aara jeetiin barreeffadhe siif kaahee qilleensarra, ummii too fayyaan qaba hin yaadinii na dura, fayyaa nagayaan qaba numaan jira yaadarra, harmee too sin daganne fagaadhullee biyyarra. Carraan koo na fageesse biyya tiyyarra. Maaliin godha gaayireen na oofte biyyootarra. Biyyuma ofii wayyaa sadoo biyya ormarra. Izni rabbii koo kaayee doose too qilleensarra. Tulluu gaaraaf laggeeni qaxxaamuriin shimbira. Salaamtaa tiyya geessi harmee na deesse bira. Gubbaan fayyaa qabaadhus keessi kankoo nama daa. Rahmaan rahmata keetiin narraa guutimee muddaa. Gachiisus numaan harkaa harmee too abjuudhaani. Si yaadaan narraa dhuma halkaanii fi guyyaani. Fuula kee yoo yaadadhu nadheeratti bariini. Sila akka fedhii kiyyaa si wajji koo soomanni. Si wajjin sooma furee si qaaddamuudhaani. Du'aa'ii sirraa fudhee milkaa'uu tooniyyaani. Milkii duniyaa fi diinii du'aa'iidhaan helani. Yoo haadhaaf abbaan ofii gammachuun siif tufani. Nagaaya kee nuuf dhiisi nurraa qabimee gaddaa. Rahmaan rahmata keetiin narraa guutimee muddaa. Yaanni na golgoleesse harmee tootan na deesse. Bagaa harmee too fayyaan sooma ardaatti geesse. Wajjiinis ni soomannaa umrii yoo nu dheeresse. Siif kaaya qilleensarraa ergaan too yoo si geesse. Odeessi yaa shimbira ummaa too maal dhageesse. Amaaneetiin si kenne doosee tantoo barreesse. Fuutee baabaa fi harmee tantoo biraan naaf geesse. Carraa bararuun qabu tanaaf si geggeesse. Fuudhii biraan naaf ga'een sidhaa maddee jabeesse. Ilma keetoo si yaade ergaa tanaa barreesse. Kan jireenyi dhidhiibee fageesse sirraa addaa. Rahmaan rahmata keetiin narraa guutimee muddaa. Anoo malaa dhaammadhu harmee too yoo yaadadhu. Jecha tun na xiqqaata danda'ee hin ibsadhu. Haadhaa fi abbaan gaaddisa umrii isaanii saammadhu. Qabaataa dhabaas ta'ee waan qabdummee yaadadhu. Gaaddisni sirraa deema dafiitti dhanqabadhu. Harka miilarraa dhiqee isa mee khaddamadhu. Akkaatti si guddiftee harmee tantee yaadadhu. Fayyaa nagaa argadhu ummii toonaaf jiraadhu. Jiruu si wajjin toltee umrii dheertuu argadhu. Rabbii kan keenaaf qadhu ummii toona yaadadhu. Ey baatee mi'eeffadhee narraa hin dhaabin addaa. Rahmaan rahmata keetiin narraa guutimee muddaa. Jiruun gargar babaane harmee fagaanne adda. Yeroon fuula yaadadhu harmee tantooniin gadda. Osoo hin yaada hin baane nun awwaa dhimmee adda. Mawlaa rahmata keetiin narraa guutimee muddaa. Jiruun gargar babaane harmee fagaanne adda. Yeroon fuula yaadadhu harmee tantooniin gadda. Osoo hin yaada hin baane nun awwaa dhimmee adda. Mawlaa rahmata keetiin narraa guutimee muddaa. Rahmaan rahmata keetiin narraa guutimee yaadaa.